Harka fuunee kan jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin fayyaa jireenyaa keenya eegalee jira. Qophii fayyaa jireenyaa keenyaa guyyaa har'aatiin kaanserii afuuffee fincaanii irrattidha kan mari'annu. Kaanseriin afuuffee fincaanii maalirraa ka'a? Tariitii immoo early stage yookiin immoo gara kaanseriitti osoo hin guddatin yaalamuu ni danda'a ture. Akkamitti ofirraa ittisuu dandeenya kan jedhuu fi dhimmoota kana fakkaatan garaagaraa kaasaa waliin turtii keenya ni taasisna. Ogeessas affeerraniiti kan jirru. Baga nagaan dhuftan dooktar. Baga nagaan turtani. Tole, walaa barru. Ani Dr. Gammachuu Lammiin jedhama. Ispeeshaalistii baqaskan yaaluu fi sab ispeeshaalistii kalee ujummoo fincaanii piroosteetiiti. Kan nuyi jedhu Jimmaa Yuunivarsiitii akkasumas Jimmaa Yuunivarsiitii Meedikaal Seenterii. Tole gaan dooktar dhimma afuuffee fincaanii irrattidha kan mari'annu guyyaa irraa. Kaanserii afuuffee fincaanii jechuun maal jechuudha? Almost kaanserii hundaafachuu ni danda'ama. Exact cause'insa ka'umsi kaanserii dhibba kana jechuu hin danda'amu immoo ka'umsaaf sababa kan ta'an risk factor kan jedhaman hin jiraatu. Keenyaaf kan afuuffee fincaanii yeroo fudhannu adda durummaadhaan almost namoota afuuffee fincaanii kaanserii afuuffee fincaanii qaban lama keessaa nam tokko sababni isaa sababa guddaadha kan ilaalu sigaareet smookingidha. Sigaaraa xuuxuun afuuffee fincaanii wajjin baay'ee wal qabata. Kanaaf sigaaraa xuuxuun number one risk factor jechuun danda'ama. Tamboarsuun kanaaf asumaan namoonni sigaaraa xuuxan warri hin jalqabiin kan xuuxne warri immoo warri xuuxaa jiran immoo yoo dhaaban at least intinisaa warri sigaaraa xuuxaa jiran yoo dhaaban immoo ammas qannasuu danda'a amma tokko. Kanaaf saangafaadha jechuudha. Inni lammataa umurii wajjin kan deemu umurii waggaa 50-60 isaa ol irratti amma umuriin keenya dabalaa deeme riskiin kanaa dabalaa deema. Riskiin kaanserii afuuffee fincaanii kanaaf kuni disease of old people. Old tun ta'e middle age umurii giddu galeessaati amma umurii dullumaatti kan jiru waggoota 50 ol yeroo jirudha kan inni baay'ee koomeen ta'u waggaa 5 waggaa 10 waggaa 15 keessatti baay'een argamu jechuudha. Kanaaf sababni inni darbataa umuriin deemudha. Dhiiraaf dhalaa kompeer goone ilaallee almost reeshoo tokko ammas tokko gara sadiitti dhiira keessatti kan inni baay'atu. Dhukkubsataa haa tufanne dhukkubsataa 100 argine naannoon dhukkubsataa 70 dhiira yeroo baay'ee kan jiru jechuudha baay'inaan dhiira keessatti kan inni baay'atu sababa mataa isaa qabaachuu danda'an kunillee akkasumas sababni ka'umsa kaanserii afuuffee fincaanii kaan immoo namoota hojii isaaniitiin industirii adda addaa keessa hojjetan industirii qalamaa daayii industirii raaber industirii leezer industirii waddama kun keemikaalonni achi keessaa afuuffee riskiidha afuuffee fincaaniitiif. Kanaaf biyyoonni gurguddatan yeroo ammaa kan isaan reguleeshinii baasanii pirootokoolii baasanii namoonni kun ati riskii kana qannasuu akka qabutti kan isaan hojjetaa jiran jechuudha. Kanaaf namoonni ispeeshaalii industirii qalamaa keessatti kan qalamaa kan leezerii keessatti keemikaala achi keessaa isaan fayyadamu kun afuuffee fincaaniitii fi riskii ta'uu danda'a. Inni kaan infekshinii miti tubboon irra deddeebi'ee yeroo dhufu yeroodhaan akka mutaanaan yeroo ispeeshaalii yoo irra deddeebi'ee dhufa ta'e riskii ta'uu danda'a. Sababa adda addaatiin namoota keessa tubboo kateetarii tubboo fincaanii gashinee yeroo dheeraa waggoota dheeraa turuu danda'a. Takka takka immoo namoonni fincaa'uu hin dandeenye umurii isaanii guutuu tubboo kateetarii akka isaan fayyadaman gochuu danda'a. Kateetarii sun achi taa'ee tuttuqee kiroonik irriteeshin kan jedhu fide gara kaanseriitti akka hin jijjiiramu kunillee gochuu danda'a jechuudha. Sababa ta'uu danda'a. Akkasumas infekshinii parasaayitii chistosomaas jedhamu biyya keenyatti darbee jiraachuu danda'a. Biyyoota akka Ijipti fa'aa keessatti baay'ee koomeniidha. Warra akkasiillee infekshinoonni kun kiroonik infilaameeshinii kan jedhu fidanii gara kaanserii afuuffee fincaaniitti kan deebisan gochuu danda'u. Kanaaf ka'umsi isaa exact cause isaa beekamu ta'ellee sababoota kan ta'an kanaaf kan fakkaatan baay'eetti jiru jechuudha. Shamarran caalaa maaliif dhiira irratti dhibeen kun baay'ee hammaata dhukkubbiinsa? Fakkeenyaaf sigaaraa xuuxuun aadaan sigaaraa xuuxuun dhiiraaf durbatuu qorannee haaluma biyya keenyaatu goonee moor riskii akkasii kana waan akkasii kana irratti kan hirmaatan dhiirota. Sigaareet smookingiin baay'inaan dhiirota kan sigaaraa kana xuuxanii. Kanaaf baay'inaan isaan akka isaan miidhaman achumarraan intini gochuun hin danda'ama jechuudha. Inni lammataa immoo keemikaalota inni sana keessatti baay'inaan wantoota akka hojii iddoo industirii adda addaa keessatti illee hojii humnaa akkasii kan hojjetan ispeeshaalii namoota hojii humnaa hojjetan keemikaalii sanatti ekspoojeriin kanatti kanaaf kan ekspoojii ta'anii dhiirota saba ta'eef inni lammataa saba sana ta'uu danda'a jechuudha. Inni kaan immoo yeroo dhukkubuma abbaa fide keessatti illee dhukkubni overjeneraalii dhukkubni dhiira keessatti baay'ataadha saayinsiin. Innis immoo sababni isaa kanan beekun dhukkubni jeneraalii dhiira keessatti kan dhiyaatu ispeeshaalii
Pre-menopause dubartoonni jiran hormooniin istiroojiin jedhamu baay'ee protective dubartii keessatti dhukkuba adda addaatiif dhukkuba kanaan sun ta'in dhukkuba kaansarii cardiovascular disease kan jedhamu dhiibbaa dhiigaa waan adda addaa dabalatee protective amma dubartoonni marsaa dhiigaa isaanii ilaaluu dhaabuu ga'anitti jechuudha. Isaa booda riskiin kun lamaan walumatti comparable ta'uu danda'a. Kanaaf kan kana fakkaatanii yeroo kanaaf sababa kanaaf kan kana fakkaataniin kaansariin dhiiraallee harka tokko hanga sadii dhiira keessatti kan inni baay'atu jechuudha. Tariitii hin daddarbaa laata wanti kun nama. Kaansariin gonkumaa kaansari kan jedhame kaansariin hin daddarbu namoonni kan gaaffii yeroo hundaa nu gaafatu ture namoonni kun nama abbaan manaa yookaan dhukkubsatee haati manaa nutti darba kan jedhu waan akkasii shakkiin isaa uumamuuf kaansariin kun dhukkuboota hin daddarbine dhamaniiti kan beekaman kaansariin almost kaansariin hundumti wanta qulqunnamti saalaan daddarbuu miti wanta tuttuqqoo hin daddarbuu miti namarraa namatti hin darban jechuudha. Early stage kan jedhamu kan dafee namni tokko dhibeen kun gara kaansariitti osoo hin jijjiiramin erga kaansariitti jijjiirames immoo early stage kan jedhamu kan dafee namni itti yaala argachuu qabu qorannoo taasisuu qabu yoomidha dhibeen kun gara lubbuu dabarsuutti osoo hin qaqqabiin dura yaala argachuu kan inni qabu yoomidha. Mallattoon kaansariin afuuffee fincaanii agarsiisu inni jalqabaaf baay'ee barbaachisaa ta'e namoonni kun dhiiga fincaa'u. Dhiiga fincaan isaanii keessatti yeroo isaan argan kun mallattoo kaansarii afuuffee fincaanii ta'uu danda'a. Ispeeshaalii dhiigni sun dhiiga maayikirooskooppiidhaan argamu tun ta'in dhiiga ija isaaniitti argamu dhiiga diimaa fincaa'u taanaan takki takka dhiigni sun immoo kan taree wanta akka dhiiga kan taree kiloosa dhufaa baasu taanaan inni kun mallattoo isa jalqabaati. Wanti beekamu qabu asirratti bilaadar kaansariin yeroo baay'ee dhiiga sababa ta'ee fi dhiiga san dhiigni sun sadarkaa jalqabaatti kan inni dhufu. Kanaaf dhiigni sun akka alaarmiingi isaanii akka alaarmiingi ta'uu danda'a. Namoonni yeroo sanatti jalqaba yeroo dhiiga sana argan yoo dhufan qorannoo adda addaa goone irliis ta'uu danda'a jechuudha. Irlii jechuun achirratti mallattoon agarsiisu tokko dhiiga fincaa'uudha. Biraallee jiraachuu danda'a. Dafanii fincaa'u infekshiniidhaaf nama saaxiluu danda'a. Akkasumas immoo dhukkubbiin xiqqoo jiraachuu danda'a. Yeroo baay'ee garuu dhukkubbiin qabu wanti kuni. Kanaafi mallattoo kana yeroo namoonni dhufan yoo akka arganii yoo dhufan riilii sadarkaan isaa sadarkaatti sarjeriidhaan ispeeshaalii hojii opereeshinii hojii yaaliinsaa sadarkaatti sarjeriidhaan yaalamuu danda'anii awutkaamiinsaas yookiin dhumtisaa sadarkaatti gaarii ta'e ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf namoonni asirraan dhaamsa arguu kan hin barbaadu dhaamsa hordoftoota keenyaaf dhaamuu kan hin barbaadu namni dhiiga isaa fincaan isaa keessatti dhiiga arge ispeeshaalii dhiiga ijaan argamu namni arge jalqaba irratti sammuu isaa keessatti kun afuuffee fincaanii ta'uu danda'a kan jedhu shakkuu qaba. Ispeeshaalii immoo namni sun sigaaraa xuuxa'uun ta'e immoo shakkii keenya dabaluu danda'a. Namni sun dhiira ta'ee umuriin isaa waggaa 50 fi isaa ol yoo ta'e immoo ammas akkasuma shakkii keenya dabaluu danda'a jechuudha. Faamilii istirii qabu ta'e illee akkasuma shakkii keenya kana keessa jira yoo ta'e wantoonni akkasii walitti daddabalamanii shakkii keenya guddisu waan ta'eef dhiiga namni arge dhaqee sababa dhiiga sanaa iddoon dhiigni sun ka'u beekuun barbaachisaadha jechuudha. So inni akkasitti kan inni clinical manifestation jedhama mallattoon isaan agarsiisanii inni guddaan dhiigaa jechuudha. Inni guddaan dhiigaa amma ammaa finceessuu waan akkasii illee jiraachuu danda'a. Dhumarratti immoo namoonni takka akka qabatamaan lafa jiru biyya keenya keessatti erga inni baay'ee tureetii kan isaan dhufanii kan nama gaddisiisu yeroo baay'ees namni waan kana hubannoo kana sababa hin qabneef yoo gara mana yaalaa deemes immoo buufata fayyaa fi kilinikuma naannoo deema waan ta'eef infekshinii jedhamee qoricha fudhata. Muuxannoo qaburraa kan hin argine namoonni kun waggoota baay'eef waggaa tokkoof waggaa lamaaf infekshinii jedhamee qoricha fudhataa turanii takki immoo danda'anii dhiigni sunis intermittent hematuurii jedhama. Kontiinesii miti har'a guyyaa lama hin argu torbee tokkoof torbee lamaaf baduu danda'a ammas deebi'ee dhufa. Kilinika naannoo isaanii deemu achitti kun infekshinii jedhamee ammas laatamaa fi kanaafi achirratti gaappii guddaatu jira karaa dhukkubsataas karaa ogeessa fayyaas. Garuu wanti jiru ispeeshaalee kan riskii akkasii qabu taanaan namoonni akkasii dafanii gara mana yaalaa deemanii qorannoodhaan mirkanaa'ee darajaan ba'uufii qabaachuudha. Darajaa isaa irratti hundaa'ee sadarkaan isaa irratti hundaa'ee sadarkaa early kan jedhamu akka afuuffee fincaaniitti muscle invasive and non-muscle invasive jedhama. Muscle jechuun xuuncaa afuuffee fincaanii dhaqee qabateera taanaan opereeshiniidhaan sadarkaa fayyu ta'uu miti yeroo sanatti. Itun qabanne yoo ta'e immoo indooskooppiidhaan yeroo ammaa kanatti iddoo hospitaalota muraasa keessa jira. Karaa qaama fincaaniitiin galamee utuu afuuffee fincaanii isaan banamiin birgit banamuyyuu hin qabu noormaalii achiin kaansarii sana muranii baasuun hin danda'ama jechuudha. Kanaaf sadarkaan isaa baay'ee barbaachisaadha. Awutkaamii isaatii fi yaalii isaa fi jireenya namichi sun gara fuulduraatti qabuu fi sadarkaan kaansariin afuuffee fincaanii irratti barame
baay'ee barbaachisaadha. Sadarkaan isaa jalqaba taanaan outcome isaas akkasuma gaarii ta'uu danda'a. In fact fayyuullee danda'a. Irra deebi'ee akka inni hin guddanne illee gochuun hin danda'ama jechuudha amma tokko. Kanaafuu yeroodhaan ilaalamuun barbaachisaadha. Yeroodhaan ilaalamuun riilii baay'ee maatir kan godhuu fi kan nama gaddisiisu biyya kana keessatti ani ergan barumsa kana biyya alaatti baradhee deebi'ee dhufeeti namoonni nuun argine hundi isaanii almost baay'een isaanii persentiin 80 persentiin 90 erga darajaan sadarkaan isaa guddatee isaan dhufan. Biyyoota biraa keessatti immoo persentiin 80 persentiin 90 sadarkaa opereeshiniidhaan utuu masilii isaanii hin tuqiin yeroo sarjeriidhaan indoskooppik sarjeriidhaan yeroo itti yaalamuu danda'aniif almost fayyuulee danda'anitti yeroo sanatti isaan dhufan jechuudha. Wal faallessa wanti kun. Garaagarummaan keenya sanadha. Garaagarummaan keenya baay'ee guddaadha jechuudha. Tolimi tariitii fincaan gaafa fincaamu akka malee miirri dhukkubbii namatti dhaga'amuuni dirqamumaan ta'anii fincaamuun fa'aa jira. Miirri gubuu jiraachuu danda'a. Ba'uuf fincaan baasuuf baay'ee rakkachuun jira. Sun tariitii kana wajjin waa wal qabatu qaba. Gaaffii gaariidha. Dhugaan jiru garuu afuuffee fincaanii kaanserii afuuffee fincaanii namoonni qaban yeroo baay'ee dhukkubbiyyuu hin qaban baay'ee irratti kan isaanii kan namoonni yeroodhaan gara mana yaalaa hin dhufnes yeroo fincaanii noormaalii tiipikaal kan jedhamu mallattoon isaa filaqanii fincaanuma nagaa fincaanii erga isaan dhumaniiti fincaan isaanii gara dhiigaatti jijjiirama. Dhukkubbii waan tokko hin qabu guyyaa tokko guyyaa lama akkasiin argu ammas idduudhaan hin badaa deebi'ee yeroo tokko deebi'ee dhufamma kanatti. Kanaaf painless hemaachuudha kan jedhamu kanaaf sababa dhukkubbii hin qabneef gara mana yaalaallee deemanii yeroodhaan qorannoon godhanii akkuma aadeffannaatti immoo wanti dhukkubbii hin qabne biyya kana keessatti namni iddoon kennuufi yeroo tokko deebi'ees immoo idduudhaan hin bada waan ta'eef kan duras dhufee badeera waan ta'eef ammas hin dhufaa hin badadhaniiti kan isaanii eeganii dhuguma immoo intermittentii daddarbee sababa dhufuufis dhiinni kun yeroo hundaan dhiigu kanaafutuma kana tursiisaniiti kan isaan turan gara mana yaalaa deemas akkasumas jedhee kun infekshinii jedhamee qoricha laatamuu isaa jiruuf jechuudha. Tole egaan dooktar gaaf tokko immoo haadholii ulfaa irratti ujummoo fincaaniitiin wal qabatee rakkoon yerootti waqtii ulfaa sanatti rakkoon yeroo isaan irratti darbee mul'atu hin dhageenya. Tariitii haadhi tokko kaanserii kanaan wajjin osoo jiraattu daa'ima garaatti baattee nagaadhaan da'uu hin dandeessi daa'ima nagaa da'uu hin dandeessi. Tariitii immoo kaanseriin kun jiraannaan ulfa kana baasuu danda'a jalaatii akka feelii godhu gochuun. Gaaffii gaariidha. Walumaa galatti kaanseriin afuuffee fincaanii dubartoota keessatti baay'ee koomeenii miidhagneerra akka dhiiraatti. Asirratti wanti hubatamu qabu immoo yoo immoo dubartoota keessatti immoo uumame kaanseriin kun yeroo baay'ee sadarkaan itti baramu immoo sadarkaa olaanaa irratti dubartoota irratti erga barfate yoo barameef yoo qabameef sadarkaa jalqabaa irratti baruun baay'ee rakkisaa dubartoota keessatti. Sababni isaas immoo dubartoonni yeroo baay'ee fincaan isaanii keessatti dhiiga marsaa laguu wajjin wal qabatee sababa arganiif afuuffee fincaanii irraa dhufee fi kan marsaa laguu isaanii dubartoonni riigulaarii arguu dhiisuu danda'u. Takki riigulaarii ta'uu dhiisuu danda'a. Sanaan wal qabatee dhiinni fincaan keessa yeroo jiru dhiiratti alaarmingii saayinii ta'uu danda'a dubartootaaf marsaa laguu kooti yeroo malee dhufedanii akka itti kanatti isa wajjin wal fakkeessuu sababa jiraatuuf yeroo baay'ee dafanii gara mana yaalaa deeman fi karaa ogeessa fayyaatiin immoo dubartoota keessatti koomeenii minii sababa jedhamuuf jechuudha. Karaa qabatee kaanseriin kun dubartoota keessatti koomeenii minii yoo ta'e illee yeroo uumamu garuu sadarkaan itti baramu yeroo baay'ee sadarkaa olaanaa sadarkaa guddateetti ta'uu danda'a jechuudha. Gara gaaffii keetti deebuu fi yeroo baay'ee immoo akkuma illee kaanseriin afuuffee fincaanii sadarkaa dubartoonni itti ulfaa'uu danda'anitti baay'ee koomeenii miti. Fakkeenyaaf akkuma inni sadarkaa umurii waggaa 50 post menopausii erga galanii yeroo baay'ee kan dubartoota keessatti mul'atu. Dhiiras yoo ta'e umurii waggaa 50 olitti baay'ata waan ta'eef umurii waggaa 50 olitti dubartoonni sadarkaa carraan ulfaa'uu sababa baay'ee gadi bu'aa ta'ee fi ulfa wajjin amma kana baay'ee walitti kan dhufu hin jiru except takki yoo faamilii histirii yoo qabaatan kaanseriin hundumtuu afuuffee fincaanii dabalatee karaa jenetisii karaa faamilii abbaa naatirraati wanta akkasii jiru ta'e carraan itti umuriin gadaanaatti dhufu jiraachuu danda'a. Wanta akkasii qunnameen beekoo ta'e illee ulfa wajjin yeroo wal dhufatu wanti kun kompleksii ta'uu danda'a jechuudha. Ulfa baasuu irratti maaliif gadammeessa keessa minne afuuffee fincaanii waan ta'e ulfa baasuu irratti rakkina hin qabaatu garuu yaalii gochuu irratti definitely rakkina fiduu danda'a. Garuu immoo dhukkuboota akka kaanserii dhukkuboota gurguddoo jiran kana hundumatti kaanseriis dabalatee waan biraa yeroo dubartoonni ulfaa wanta akkasii yoo nu qunname saayinsiin isaas wanti godhamuu qabus riskiin isaa
daa'ima garaa keessa jiruu fi lubbuu haadhaa sanaa fi qidimiyaan kan kennu kamiif kan jedhame ilaalame yoo inni jireenya haadhaa lubbuu haadhaa sana wanta balaarra buusoo yoo ta'e qidimiyaan haadhaaf kennamuudha kan qabu kan kaansarii tun kan hundumaallee. Kanaafi sadarkaa ulfaatti yoo jiraate kan duralina qunnamee beekuu ta'ellee amma isheen deessutti eeguun hin barbaachisu. Opereeshinii gochuun barbaachisaadha. Opereeshiniin sun ulfa baasuu danda'a, baasuu dhiisuu danda'a. Baases immoo dhiises immoo kaansariin immoo yoo amma isheen deessutti edde immoo sadarkaa isaan dabala waan ta'eef daa'ima garaa keessa jiru wanti kun wanta rakkisaa lama keessaa tokko filachuu sababa ta'eef haati sun lubbuun haadhaa yeroo jiraatudha kan mucaan jiraatu waan ta'eef wanti lubbuu haadhaa irratti miidhaa geessu fedhamee mucaa sanaa fi tursiisuun rakkisaa sababa ta'eef yeroo hundaa opereeshinii kan barbaachisu siiriyees yoo ta'e yeroo ulfaa kan biraallee opereeshinii ta'uun barbaachisaadha jechuudha. Garummaa fuufee fincaanii keessa waan ta'eef daa'ima irratti daayirektilii miidhaa qabu akka kaansarii kan gadammeessaa tutu ta'eeti iddoo mucaan taa'u wajjin wal qabachuu danda'a kan sarviksii kan maaliitu ta'eeti rakkisaadha. Kan kana garuu iddoo garaa orgaanii garaa garaatti sababa ta'eef mucaa irratti amma kana miidhaa fe'isuu dhiisuu danda'a. Garuu manajimentii isaa irratti yaalii isaa irratti kompleksii murtoo akkasii akka murteessinu gochuu danda'a jechuudha. Tolemee dooktar keemooteraappii fi immuunooteraappiin kana wajjin maal wal qabata hagam immoo bu'aa qabeessa ta'a qorannoo kanaa keessatti? Sarjeriin yeroo hojjetamu sarjerii sana booda keemoon instaaleeshii kan jedhamu jira karaa tubboodhaan gashineeti achuma keessatti iddoo baay'ee sana irratti kan laatamu. Immuunooteraapii kan jedhamu jira BCG ni laatama maayitoomaayisiinsii kan jedhamu keemooteraappii ni laatama wanti kun akka isaan deebanii hin dhumne kaanseriin sun erga sarjeriin guutummaatti bahee rikaarensi kan jedhamu deebi'ee iddoo bu'a kaanseriin yeroo baay'ee akka deebi'ee hin dhumne amma tokkoon gargaara. Wanti kun kan nama gadhiisu biyya keenya keessatti kunillee hin jiru jechuudha. Keemooteraapiin gaa roonni sarjeriin hin bahuu hin dandeenye sadarkaa isaa guddataa deemee liinfinoodii godhatee sadarkaa alfaaroo dabalaa deemu keemooteraappii nama tokko barbaachisuu danda'a. Garuu overall responsiin bilaader kaanseriin keemooteraapiif ka'u amma kanatti waan abdachiisaa miti. Immuunooteraapii wayyaa immuunooteraapii laatu isaanii amma tokko raadiyeeshin teraapiinis amma tokko gargaara. Garuu overall akkuma jedhe the best treatment modality isaa sarjeriidha. Sarjeriin kun immoo irlee yeroo ta'u baay'ee gaariidha. Sadarkaa isaarraa isaa badoo darbee amma tokko gargaaraadha malee keemooteraapiin raadiyooteraappiin baay'ee amma tokkoon gargaaru garuu wanta abdii guddaa nama laatu outcome isaa irratti baay'ee yeroo isaan agarsiisan mul'atu. Immuunooteraappiin wayya. Garuu biyya keenya keessatti yeroonni kun opshiniin kasiilee jiraattee yoo gaafatte baay'eensaa keemooteraapiin hin jiraatu. Keemooteraapiin jiraachuu isaa egaa keemooteraapiin immoo baay'ee toksikii ta'uu danda'a. Keemooteraapiin the best keemooteraapiin jiraachuu isaatu hin ta'in side effectiin isaanii baay'ee gadaanaa ta'ee fi baay'ee kan effectiin isaanii immoo gaarii ta'ee jira jedhamee kunis wanta nama gaafachiisudha jechuudha biyya kanatti. Immuunooteraappiin immoo veloor hin jiru. Kanaaf biyya kana keessatti abdiin jiru sarjeriidha. Sarjeriin sunis sanaaf immoo early diagnose gochuun barbaachisaadha jechuudha. Egaa mee saaxilamtoota jalqabaa warri jedhaman dhukkuba kanaaf yookiin kaansarii kanaaf eenyu faadha? Saaxilamtoota jalqabaa inni jedhamu inni tokko namoota sigaaraa xuuxanidha. Namoonni sigaaraa xuuxan akkuma namee persentiin 50 sababa sigaaraatiin. Namni kaansarii afuuffee jaanii qabamee dudubaroodhaan gaafannu lama keessa nam tokko namoota sigaaraa yeroo dheeraaf xuuxaa turanidha. Sigaaraa xuuxuun waggoota dheeraa isaan xuuxaniif guyyaatti paakii isaan xuuxan suni maater godha. Namoonni guyyaatti baay'ee fayyadamanii fi yeroo dheeraa fayyadaman ammasuma riskiin isaaniillee hin dabala jechuudha. Maalin sigaaraa sun keessatti keemikaalota baay'eetu jiru. Keemikaalonni sun erga dhiigaa lixanii karaa kaleetiin calalamu fincaan wajjin yeroo dhaqu fincaan keenya kalee keessa hin taa'u ujummoo fincaanii keessa hin taa'u fincaan dhaqee afuuffee fincaanii keessa kan taa'u keemikaalonni sunillee afuuffee fincaanii kana keessaanii yeroo dheeraa fi mukoozaa afuuffee fincaanii sana wajjin wal qunnamtii godhanii achi taa'u jechuudha. Yeroo sana kan isaan sadarkaatti gara kaaseriitti jiru fidan. Kanaaf saaxilamtoonni tokkoffaan namoota sigaaraa xuuxanidha. Inni lammataan umurii dhiiraa fi dhiira ta'anii umuriin isaanii amma guddataa deemes inni kunis saaxilamtoota altirist yeroo umurii keenya dargaggummaa ijoollummaa wajjin goonu umuriin nama dabalaa deemeen riskiin isaan dabala. Dhiiraaf dubartii yeroo kompeer gootu dhiira keessatti baay'ee baay'ata. Inni biraan namoota yeroo baay'ee kateeterii tubboo fincaanii yeroo dheeraaf fayyeef isaaniif galee turu sababa adda addaatiif gashinee turre namoota fincaa'uu hin dandeenye takki umurii guutuu ta'uu danda'a. Namoonni akkasiis kaansarii kanaaf hin saaxilamu waan ta'eef yeroo hundaa cheekaappii barbaachisu.
namoonni yeroo baay'ee immoo infeeshiniin afuuffee fincaanii isaan rakkisu. Infeeshinii irra deddeebiin dhufu sababa narvii ta'uu danda'a, sababa adda addaa ta'uu danda'a. Gara afuuffee fincaanii carraa jijjiiruu qaba waan ta'eef warri kunillee saaxilamtoota isaanii jechuudha. Namoonni kanaaf kan kana wanta biraa kan irraa fadhe immoo namoota faabrikaa adda addaa keessa hojjetanis keemikaalota adda addaa wajjin wal qunnamanii keemikaalonni sun kaarsinoojenik yookiin kaanseriin afuuffee fincaanii akka uumamuu fi sababa ta'aniif warroonni kuniif kan kana fakkaatan namoota kaanserii afuuffee fincaaniitiif saaxilaman yookiin risk faaktarii qaban jedhamanii beekamu waan ta'eef as keessaa kan modifiable kan jedhamu jira, kan nu sirreessu jira, kan immoo sirreessinu jira. Fakkeenyaaf sigaaraa xuuxuu, namoota keemikaala keessa hojjetan pirootokoolii wanta ekspoojeri isaanii qannasu adda addaa fayyadamuun ni danda'ama. Akkasiin gadi buusuun ni danda'ama. Kan akka saala dhiiraa, umurii dheeraa qabaachuu, umurii inni dabalaa deemu garuu jijjiiruun ni danda'amu. Mee gara xumuraatti garuu wantoota amaleeffachuu qabnu dhibeewwan akka kanaaf akka nuun saaxileef dursinee wantoota amaleeffachuu qabnu akka gorsaattis gara xumuraatti wanti nuuf kaastu yoo jiraate carraasaan si kenna. Galatoomi. Misconception yookiin yaadota dogoggoraatu jira. Uummata keessa waa'ee kanaan ilaalchise yaadonni dogoggoraa tokkoffaan namoonni dhiiga isaanii keessa fincaa isaanii keessa dhiiga argan akkuma baay'ee salphaatti ilaalanii bira darbuu dhiigni hundarra dhufee deebi'ee badaa akkuma mala isaa inni dhufaa kun yeroo darbee sin badeedhanii wanta akka salphaatti ilaaluun yaadota dogoggoraa tokkodha. Inni lammataa immoo dhiigni immoo fincaan keessa jiru akka yeroo darbee diskees goonettis immoo dhiiga ijaan mul'atu tun ta'in kan ijaan hin mul'anne maayikirooskooppiin qorannoo fincaanii ta'ee dhiiga qaba godhamee isheemti ijaan hin mul'anne illee isas undermine gochuun yookiin dhiisuun akka yaada dogoggoraatti kun karaa dhukkubsataallee tun ta'e karaa ogeessota fayyaallee wanta mul'atu jechuudha. Ispeeshaalii maayikirooskooppii ishee maayikirooskooppii irratti argamte illee dhiigni fincaan keessatti argamuun noormaalii miti qorannoo barbaachisaa hunda. Inni biraan dogoggorri jiraatu peenii hin qabu taanaan dhukkubbii hin qabu taanaan wanti dhukkubbii hin qabne salphaadha nayti namoonni wanta dhukkubbii qabudha kan namoonni yeroo baay'ee akkamamuu fi yaalamuu fi dursa kennanii fi painless inni nama kuni it is painless means it is not harmless warri faranjii peenii hin qabu jechuun miidhaan fidachuu miti nda'um asirratti isa peenii qabu isa peenii hin qabne kanatti miidhaa guddaa fidaa jechuudha kan afuuffee fincaanii dhiigni sun dhiiga dhukkubbii hin qabne dingatuma bahee yeroo argan duwwaa argu akkas jechuun kun dhukkubbii qabu jechuun miidhaan fidachuu miti. Even isa dhukkubbii hin qabne kanatti irra baay'ee miidhaa iyyuu fidaa jechuudha. Kanaaf gara mana yaalaa deemanii yeroodhaan yaala argachuun baay'ee barbaachisaadha. Karaa ogeessota fayyaas immoo namoota akkas yeroo nu qunnaman workaappii maachuriyaa workaappiin baay'ee barbaachisaadha. Namoonni kun CT scan yoo barbaachis dhaqee qoratamee negatiif ta'uu isaanii wayyaa utuun qoratamii nafamee dhumarratti erga sadarkaan isaa dabalee akka sadarkaan isaa guddateeti dhaqanii qorannoo godhanii sadarkaan isaa guddatee kana qabdachuun yeroo sana horii isaaniis yeroo isaaniis maal isaaniis goomalee outcome isaa baay'ee gaarii miti. Dura garuu dhaqanii waan sana qoratamee negatiif ta'uu isaa wayyaa qoratiif negatiif yoo ta'e at least sammuu isaafis gaariidha wanta biraas gaariidha jechuudha. Inni biraan immoo namootumti dhiiga fincaa'uun mallattoo jalqaba saba ta'ee fi dhiiga fincaa'uun yeroo tokko argameen badataanaan yeroo dura qoratamee mallee yoo hin jiru ta'e follow up barbaachisa. Namni takka dhiiga fincaa'u ta'e yeroo tokkos irra deebamee infeeshiniidha dhakaadhaa wajjin wal qabata yookiin saba qorichaa tannee kan dhiibnu yeroo hin jiru taanaan yeroo tokkos appointimentii kennamee irraa cheek gochuun barbaachisaadha. Kanaaf aadeffannaan wantoota kan akka salphaatti ilaaluu hafuu qaba. Dhukkubni kun immoo yerootti yoo akkamame duwwaadha kan inni outcome isaa gaarii ta'u. Yeroon isaa akka guddataa deemeen sadarkaan isaa guddataa deemeen faayidaan nuti hikimna irraa argannu immoo kana gadi bu'aa deemaa jechuudha. Kanaafuu yeroon murteessituudha. Yeroon baay'ee murteessaadha asirratti waan ta'eef yeroodhaan wanta kana argamu gara mana yaalaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee galatoomi bifa gaariitiin nuuf kaastee jirta. Maqaa daawwattoota keenyaatiin ulfaadhu sin jechuun barbaada. Baay'ee isinillee waan nu affeertaniif baay'ee galatooma. Wanti isin hojjettan kunis baay'ee kan namatti tolu waan ta'eef hojii gaarii kanatti fufaachuun barbaada. Galatooma. Tole fudhanneerra. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kaanserii afuuffee fincaanii irratti xiyyeeffachuutiin gara keessan qaqqabaa kan ture qophiin fayyaa jireenyaa keenya guyyaarraa kana gaammaatti daawwatan ture kan fakkaatu torban mata duree biraa qabannee haga walitti deebinutti nagaatti. Good.